Facebook ni namoota tokko private akka ta'e beeytu laata. Namoota tokko hedduutu jira kan yeroo video post godhan Facebook ni isaanii comment barreessuu hin dandeenye akkasuma share illee like illee kan qabneetu jira jechuudha. Akkasii wajjin namoonni tokko osoo beekanuu warri Facebook isaanii post yeroonii fi godhan akka namoonni yaada irratti hin kennanneef post isaanii tokkorraa commenti cufan yookaan walumaa galatti Facebook isaanii irratti commenti irraa cufanii deebi'anii akkaataa itti banatan dhabanii waliin rakkachaa jiran baay'ee tokkotu jira. Garuu anis arraan tana furmaata kana waan furmaata isiniif ta'u tokko qabaddeetiin dhufe akkaataa Facebook irratti walumaa galatti commentiin yoonii fi irraa cufamtee jiraatte akkamitti akka itti banatan isin agarsiisuuf dhufeetiin jira. Hanga dhumaatitti video kana hanga dhumaatitti na hordofaa. Haala kanaan Facebook keenyarra ni galla. Ergasii sarara mataa gubbaa jiru sadan kanarratti tuqachuu qabna. Erga aseen akka kana tuqannee setting privacy kanarratti tuqachuu qabna. Ergasii settings kan jedhu kanarratti tuquu qabna jechuudha obboleeyyan kiyya. Erga kanarratti tuqnee akkanatti qool harkifnee stories bakka jettu keessa barbaaddachuu qabna. Erga harkannee quba keenyaan gattu'inee gara fuulduraatti deemna. Ergasii story privacy kanarratti gattuqannee kan garjallaarratti nuuf dhufu kana commenti kan jedhu kana yoo kana jiraate gaarii an kiyya akka jira ammoo keessan yoo ofirra jiraate onii godhachuu qabdaniin isiniin jedha.